Ganachama Arkafune Agefato Tafi da Watota Kopi Argaa-Dhageettii. Kopin kun torbanitti guyyaadhaani witaat roobii dhaaf jimaata isaat irraan kan isinii darbuudha. Kopii kanarratti saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallate oduudhaaf odeeffannoo tibbana kana karaa adda addaatiin ba'an irratti xiyyeeffachuudhaan kan isiniin dhageenye gurra isin buufna kan isin dhageessan irratti immoo amma humni keenya danda'ee xiinxalla. Kopii kana qopheessine kan isinii dhiyeessinu Bafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Sagantaa keenya har'aa irratti immoo yeroo hundumaa kan wajjiniin argamee haala biyya keenya keessa jiru irratti yaada nuu kennu waan argeef waan dhagaa irraa nuuf qoodu raajii guddataa nu wajjiniin jira. Akkuma beektan raajiin televizyiinii ONN irra jedhu irratti gaazexeessaa achi irratti hojjeta. Ammas maqaa keessaniin raajii nan galateeffadhaa baga dhufte jedhe. Egaa biyya keenya keessatti maaltu deemaa jira yeroo ammaa? Waan jedhu akkuma kanaan dura gawaayee nageenya irratti kan xiyyeeffannu maaltu deemaa jira waan jedhu ilaallaa. Magarsaa irraan jalqabamee Magarsaa waan harkaa qabdu nutti himime. Tole gaariidha Bafqaaduu. Silaa ammaan tana yeroo jijjiiramaati. Yeroo jijjiiramaa kana namni hedduu xiyyeeffannaan namoota TV hawaasinis waan nagaa irratti fuula deebisa. Kanaafuu haala nagaa naannoo keenya jirurraa himee jalqabna. Keessattuu waan dhiyeenya kana ta'e. Guyyaa akkuma ammaan dura gabaasa irratti naannoonni daangaaleen Oromiyaa bahaa fi dhihaa fi akkasuma kibbaaniis rakkina guddaa keessa yeroo garaagaraatti humni itti hidhatte daangaa Oromiyaa cehuudhaan rakkina uumaati jirti namoonni hedduun dhaggeeffamaa jira. Haaluma sanii wal qabatee naannoo bahaa Oromiyaa godinaa bahaa Oromiyaa Harargee bahaa jechuudha. Godinaa Harargee bahaatti aanaa cinaaqsan bakka yeroo hedduu rakkoon itti uumamtu keessatti. Guyyaa kaleessaa dilbata kaleessaa akka sa'aatii biyyaatti ganama sa'aa afuritti humniti hidhattee akka qotee bulaatti uffata qotee bulaa uffate fakkaachuudhaan kanuma raayyaan ittisa biyyaa naannoo san qubatee jiru kaampiilee garaagaraa keessa jiru daangaa Oromiyaa seenuudhaan aanaa cinaaqsan araddaa biyyoo jaamtutti dhugaasa banuudhaan namoota afur ajjeesanii namni shan madaawee karaa hospitaalaa. Hiwwatfaanaa jechuun magaalaa Hararitti geeffamee wal'aanamaa jiraachuudha haa ta'u himamaa jira. Haala kanarratti bulchitoonni fi bulchaan itti gaafatamaan waajjira bulchiinsa nagayaatii fi naannawaa obbo Jamaal Mahammad akka ibsetti yeroo humniti hidhatte san ol seentu odeeffannoo argachuu irraa kan ka'e odeeffannoo san daddaffitti raayyaa ittisa biyyaatii fi humna naannoo sanitti illee oduu dabarsine talisummaa fi suuta deemuu fi daddaffitti harkaan fudhachuu dhabuurraan. Gareen san uummata fixxe malee silaa akka odeeffannoo dabarsinetti raayyaan ittisa biyyaa rakkina san oolchuu ni danda'a jechuudhaan qeega qabanillee miidiyaadhaaf himaniiti jiranii. Akkasuma ammallee itti gaafatamtuun waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Harargee bahaa adde Boonsituu Ibraahim akka ibsitetti dhukaasni baname ganama banamuudhaan rakkoo guddoo uummata irratti fiduudhaan akka rakkina godhanii fi ammoo humniti hidhattee tuni haa uffata qotee bulaa uffattu malee humna. Hidhannoo cimaa qabuu fi ogummaa waraanaa cimaa qabu akkasuma ammallee humna naannoo biraa fagoorraa dhufe. Fakkeenyaaf namoota qabaman keessa warra biyya fagoorraa dhufan kan akka Puntlaandii jiraataa Puntlaandii fa'aa dhufu keessatti argame jechuudhaan himaniiti jiranii. Tanumaafuu gaama naannoo san aanaa cinaasan qofa osoo hin ta'in naannoo Baabbileettis rakkoon akkasii akka jirtuu fi akkasuma ammallee Gursumitti illee naannoo san ol lafti walitti rakkoon akka jirtutti himamaa jira. Akka bulchaan naannoo sanii himetti akka duritti mootummaan bulchisa naannoo Somaaliidhaa waraana kana qindeessitee hidhachiiftee bobbaasullee baattu ammoo gareen duratti hidhannoo qabdu faffacaatee moggatti faffacaatee jirtu hidhannoo if gurmeessitee hulluuxxee seentee akka rakkina uummata irratti fiddatti himaa jira. Walumaa galatti akka isaan jijjiiranitti ji'oota lamaan dabran kana qofa keessatti naannoo Macinaaqsan sanii fi naannoo Jidduu Baabbiletti keessattuu Cinaaqsanitti namoonni 50 ji'a lama keessatti akka. Ajjeefamanitti himaniiti jedhan jechuudha. Haalli nagaa tasgabbiin akkasitti uumamte hin jirtu jedhan. Baabbilee sarara naannoo aanaa Baabbileettis rakkoon akkasii akka jirtuu fi uummanni naannoo sanirraa akka buqqa'anitti himamaniiti jedhanii. Gursumis haaluma sanii wal fakkaatuun rakkoon akka jirtutti himan. Egaa humniti ammaan tana hidhatte tuni hara mootummaatiin bulchisa amma haree kanaanillee deeggaramuu baattu akka humna fufiyaati jirtutti himamaniiti jira. Karaa biraatiin haala nagayaa kanaan wal qabatee guyyaa dheengaddaa jechuudha guyyaa sanbata xiqqaa namba duraa
makinaa naannoo magaalaa Hararii kaatee hara Adaamaa deemtu, konkolaataa tokko jechuun konkolaataa tokko kan magaalaa Hararii Adaamaa deemu, keessatti shugguxiin seeraan alaa 56 akka qabamtee fi bakka itti qabamtees ciroo bira naannoo ciroo bakka keellaan jiru arba rakkattee fi fayyaaniin itti akka qabamtetti himan shugguxiin tunis egaa oliigatti meeshaan seeraan ala deemu oliiga faffaca'aa jiraachuutu himamaa jira. Haala nagaa kanaan wal qabatee mariin guyyaa kaleettii fi dhengadda caayaa hayyoota bultumjaa magaalaa naannoo Oromiyaatitti uummanni naannoo sanitti walitti qabamuudhaan hayyoonni manguddoon abbootiin gadaa naannoo sanii barattoonnii fi piroofeseroonni barsiiftonni mana yuunivarsiitii garaagaraa walitti dhufanii haala nagaayinni naannoo sanitti itti tasgabbaa'uu fi haalli maasiin jiraattota naannoo Harargee Bahaatiin midhaa kunis qabeenyi isaaniitti kunis akka tartiibaan uummanni irratti hojjatuu fi nagaayinni naannoo akka tilmaamamu irratti ibsa konferensii bal'aa uummataaf kan inni turanii uummanniinis karaa adda addaatiin yaada kennachuudhaan akka hojiitti waan kana hiikan irratti walii galanii sambira dabareemmaasii magaalaa Finfinneetti hoogganoonni abbootiin amantiitii fi akkasuma abbootiin gadaa jaarsoleen biyyaatii fi qaamni garaagaraa dargaggoonni qeeroonis walitti qabamuudhaan uumama nagaa irratti akka marii cimaa godhanii fi koree takka garee takka ijaaranii naannoo bulchiinsa biyyaa cufaa keessatti bulchiinsa sagal kan jiru cufaa keessatti hunda keessatti bobbaa fi sagantaa karoora baafachuudhaan akka uummata mari'achiisanii uummanni akka nagaaf qophaa'aa ta'an irratti marii fi dhaama marii fi haala wulif gurmeessanii bobbaa irratti akka bobbahu deemanitti itti gaafatamaan isaanii paaster Daani'eel Gabrasillaaseedhaa ibsa miidiyaaf kan irratti ibsanii jiranii haala naannoo karaa bahaatii fi kana jiruun bafiqaadu haalli jiru kana fakkaata. Galatoomii Magarsa, gaarii dhagaa. Waan nama gaddisiisudha. Karaa bakka adda addaatiin gaadduu cikeeyyuun itti fufee jira. Akkuma irra deddeebinee dubbanne eega mootummaan abdii iileetiin hoogganamu sun taayitaa irraa bu'ee kanaan dura warri liyyuu poolis jedhamanii hidhatamanii turan 30,000 olitti tilmaamanu jedhanu caalaan jaraa akka harka hin kennine akka mootummaa haaraa naannoo sana bulchaa jirutti hin makamne dubbachaa turre. Caalaan isaanii qawwee qabatanii akka biyya ollaatti baqatanii warreen biraa immoo akka sabuma sana keessa dhokatanii jiranuudha kan dubbachaa turre. Wanti kun egaa balaan madaddarbee mul'ataa jiru kana irraa sanuma kan mul'isu. Amma immoo gara inni ilaallu biyyoota alaatii gara Puntlaandii fa'ii, Somaaliilaandii fa'ii namoonni lammiin biyya sana dhufanii hidhatanii lola kana gaggeessaa jiraachuun isaanii waan nama yaachisudha. Gara kanaan dura karaa Beenshaangulitti gaafa poolisii korabittineessaa Oromiyaa ajjeessanii uffata humna ittisa biyyaa yookaan uffata poolisii dhuma federaalaa uffatanii warra dhufanuudha. Kan akkana godhanii kan nama ajjeessanii jiran amma immoo uffata qotee bultoota biyya sanaa uffatanii kaamuflaaj godhanii sabaa wajjiniin galanii jarri kun lolaa jiru. Wanti kun lola salphaa miti calluma jedhanii waan itti yaadamee itti qophaa'amee bakka tokkorraa ajajni itti kennamee tooftaan qophaa'ee fi waan itti hojjetamaa jirudha fakkaata wanti kun. Egaa fala kana jennee falatti kennuu hin dandeenyu. Wanti kun babal'atee jira gara magaalaa Jijjigaa keessatti illee barattoonni yuunivarsiitii Jijjigaa rakkina keessa akka jiranu illee oduuwwan achi bahan hin dubbatu yeroo kana. Mee raajii ati waan kana irratti yaadne hojii qabdu jiraate itti dabalidhaa. Garuu isa booddee immoo gara Oromiyaa lixaa keessa keessumammoo gara naannoo Wallaggaa maaltu jira? Akka nu dhagaa jirrutti waraanni mootummaa federaalaa Wallagga keessa bakka adda addaa qubachaa jira. Hidhattoota wajjiniinis immoo walitti bu'anii keessumaa namoota hidhattoota kanaan dura hidhattoota baa'ooti waboodha wajjin miseensota wabooti wajjin walitti bu'anii namni akka du'aa jiru dubbatamaa jira. Poolisiin korabittinneessan kanaan dura achi keessa Wallaggaa keessa ture immoo akka inni ka'u godhame bakka isaanii humni ittisa biyyaa akka bakka bu'u godhamaa jira waan jedhamutu jira. Meesa Oromiyaa bahaa keessa lixaa kana keessa wanta itti dabaltu yoo jiraate itti dabaliiti. Naannoo lixaa immoo maaltu deemaa jira? Mee gabaabaadhumatti nutti himuu dandeessaa raaji?
Ega wanti kun raajin addaan citeera fakkaata. Magarsaan karaa bahaa lixaa kana irratti gara karaa Wallaggaatiin waan deemaa jiru, karaa naannoo Beenshaanguliin waan deemaa jiru kana irratti immoo waan itti dabaltu yoo qabaatte itti dabalitime gara biraatti immoo darbinaati. Tole bafqaadu sun sanittiin dabare duratti waan xiqqoo dabaluu irraadu waan karaa naannoo bahaa jechuu karaa aanaa cinaqsan kana. Rakkoon tun rakkoo gadi fagoodha. Rakkoon naannoo sanaa akkuma ammaan dura jennetti haalli kun tasgabbii gaariidhaan manguddootaa fi akkasuma ammallee bulchitoonni naannoo kana irratti mari'atanii waan sirreessuu qaban akkanumatti waan laaftu ilaalanii miti. Akkuma maree kun tun ati jettetti amma lolaa godhame kana kanatti uummanni naannoo sanirraa fagoodha. Puntlaandirraa, Sumaayilaandirraa namoota adda addaatu dhufee achitti lola sanirraa sanuu if dhoohisanii akka qotee bulaatti huccuu qotee bulaa uffatanii akka uummata naannawaatti ta'uudhaan lola uummata irratti banaa jiran garuu haa taatu malee uffata qotee bulaa uffatanii malee hidhannoo gurguddoo fi akkasuma ammallee leenjii cimaa uummata qabu jedhamee himama. Karaa mootummaan lachuutu waan kana jagatiitiin ilaaltee furmaata kennuufiin dirqama ta'a jechuudha. Dhugaadhaan rakkoon babal'achaa deemti. Akkasuma karaa naannawaa dhihaa Oromiyaattis rakkoon akkuma mudura dubbachaa jirutti babal'achaa deemaa turte ammallee rakkinni naannoo sanii hedduu yaaddeessaa ta'uudhaan waan dhimmaa jirutu jira. Haala kanarratti meegaa raajiin dhiheenyaan naannoo sanatti waan quunnamtii cimaas qabuuf raajiin yoo yaadara kennate raajiin itti of gaarii yookiin fudhadha. Gaariidha. Raajitti deebi'a. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya bakka adda addaa keenyaati sagantaa kana kun hojjechaa jirru rakkinni teekinikaa kanaaf raajiin neetworkiin keessaa baasee ture amma deebi'ee dhufeera. Raajii waa'ee ba'aa Oromiyaa keessa waan deemaa jiru Magarsaan kaasee dhaggeeffattee tanatti fakkaata. Naannoo lixaa keessatti immoo maaltu deemaa jira? Akka nuti dhageenyutti humni ittisa biyyaa achi qubachaa jira. Bakka adda addaa keessa kan jedhamu jira. Poolisiin korabittinneessaan kanaan dura ture kan naannoo Oromiyaa achi keessaa ka'aa jira jedhama. Namnis du'aa jira. Warri miseensonni waboofaa du'aa jiru kan jedhamtu jira. Naannoo sana maaltu deemaa jira? Mee nutti himuu dandeessaa Raajii? Gaarii dhiifama iddoo haala mijataa waan hin jirreef neetworkiin rakkisaa jira. Haa ta'u egaa amma Magarsaan wantoota haala nageenyaa kan haasofnu farmaan dura dubbanneerra haalli nageenyaa bu'uura hundumaati. Misoomaafis dimokiraasii haaraas sirna bulchiinsa gaarii fiduufis nageenyi murteessaadha. Haalli waliigala nageenya Oromiyaa kan naannoo bahaa jiru poolisii keenya Magarsaan kaaseera jirutti wanta hin dabalu tokko yuunivarsiitii Jijjigaa keessatti barattoonni Oromoo fi saba Amaaraa ta'anii addatti rakkoon irra gahaa jiraachuu isaanii of hanqisuuf jecha kaafteeriyaa keessa akka teessumarra rafaa bulanii suuraaleen garaagaraa saba Himaalaa hawaasummaa irra naanna'aa turan jiru. Inni kun rakkoo naannoo hawaasummaa naannoo daangaa cinaaqsan araddaalee tuttuqaman keessa qofaa osoo hin taane yuunivarsiitii keessallee rakkoon jiraachuu waan inni kaas irratti da'uu barbaada. Gama lixa Oromiyaatiin rakkooleewwan kun babal'ataa dhufuu isaaniitiin kun nurraa hafuu qaba jechanii jedhaniitu hiriirri gaggeeffamaa ture. Hiriirri kun xiqqoo tasgabbaa'aa fakkaata yoo wal bira ilaalamu garuu ammas dhimma kanaan lubbuun namootaa ba'uun ammayyuutti fufee fakkeenyaaf gara Baha Wallaggaa Anuwaa Haroo Limmoo keessa guyyoota lamaan dura namoonni ja'a bakka tokkotti du'anii jiru. Naannoo Kamishee keessas immoo addatti barattoota Oromoo jiraattota Oromoo irratti addatti wanti gaggeeffamaa jiru ammas akkumatti fufeetti jira. Naannoleewwan magaalaa Asoosaa keessattis bifuma kanaan jechuudha. Mootummaan kallattii garaagaraatiin namoota qoodama irraa qaban kana seeratti dhiyeessuudhaa fi aangoowwan naannoo Beenshaangul Gumuz qabamanii hidhamanii jiru kan jedhu odeessi akkanumatti darfaca'u jira. Garuu qabatamaatiin yeroo isaan hidhamanii dhiyaatan akka bakka biraatti olaantummaa seeraa kabachiisnee namoota hidhanitti wanti ifa ta'ee mootummaan sun ibsa kenne hin jiru. Gama biraatiin wanti yaaddessaan torban kana keessa lixa Oromiyaatti sochoofamaa raawwataa jiru uwwisa miidiyaalee garaagaraa bal'aa argate tokko yaaddoo nageenya naannoo sanaa kan ta'es raayyaan ittisa biyyaa humnaa ol. Raayyaatti sibiyyaa yeroo jennu yeroo duraa konkolaataa 2-3 bobba'u qofatu ture. Amma garuu oraalii 50-60 naannoo Amaaraarraa naannoo Buree jedhamu keessumaa leenjii Bisholoqoo kan jedhamu leenjii waraanaarraati. Namoonni gara sanatti raayyaan ittisa biyyaa humnaa ol guuramaadha kan inni jiru.
humna ol guramu qofamiti meesha maya qabate du bakkas garanno sanatti ka qubata jiru kana qofas miti imala lafane tuntane helicopterin tim marsa tiyari annanno sanake selli taw lagga baa ollagga kisa guyutu marsa wala warano qubachi sa wala ju sakana umanni yaddo sa kanini ka fata ture adem sakana kisati ga kumati galmati tutte duwon to kotokotti ga ararri te era rakko wara nanno romia kisati dale su daf jedani parti leni siyasa oromo adabli suma oromo dabalate fi parti bi yetti bushu ODP dabalate mari gaggababa godani ergasi boda tikko halli waranabli suma oromo adam suje kun tikata fakkata haturu male guyota laman sadandar beke setti garu nanno benishanguli fi oromia giddu danga juru federali giddu gale nagahabu suje chudani le councilini nagenya biyet biyole samurti dabarse dawo godachudan rayan tisabiya nuwa demsajira kapso fitisu gone kanje damulda kanati silakaste nanno ba wallaga ona amru nanno agamsa timsense warana bidi sumawromo worega musa kan odefanne nanno sanati jechuda amas wolitti buinsi bifakan andemu kun warana bidi sumawromo fitisu firra wachajira jada rayan tisabiya mo wolitti buinsa dangalela mani hanke suraf gara sanatti bobba ajira jada ma wantuni kun lamanu haguggi kan qabani da yechura eddo kanatti tiyefanno tikenne motumman nagawa arargachi sufiyote rayanit sabiya eddo twolit buins kun godama jira jedamu guya kale sas nanno abbase natti akajirato funanno makanajoti wala kolewo wal fakkato dalachu saniti kan odesanu arganne inni kun ga nanno benishangul miti war rayanit sabiya nanno benishangul if dangatas gabesu da qayote oromia ke setti mali forana bilisuma oromo jin korabitti ne sawji walit bua kan jiru gafijo debi argachu qabu dachura gama biraatiin wantoonni ijoota ani dhimma nageenyaa waliin wal qabatanii ka'aa jiran miseensonni korabitteenneessa lixa oromiyaa keessa keessumaa jimma lubbaabor baha wallaggaa fi lixa wallaggaa horroo guduru wallaggaa dabalatee aanaalee qeellam miif lixa wallaggaan dabalatee aanaalee godinaalee afran shanan kanatti bobba'anii hojii hojjetaa turan akka bakka sanaa deebi'anii naannoo baatuutti kan jiru waltajjii leenjii poolisii yookiin institushinii tokkotu jira naannoo sanatti achitti akka deemanii leenjii fudhatan kan jedhamu meeshaa isaanii hiikkatanii deemaa jiru kan jirudha odeessii achii bahaa jiru kanarratti immoo uummanni yaaddoo isaa ibsa jira miseensonni korabitteenneessaa naannoo sana turan haala naannichaa hojii wal baranii rakkoo uummanni sun keessa ba'e hubatanii jiru mootummaan kana raawwachuun isaa aantummaa uummatummaa miseensota dhiyeessan kana rakkoo biraatiin naquufidhaa kan jedhu sodaa qabu isa kana wajjin yeroo kaasan immoo bara 2001 akkasuma walitti bu'iinsi naannoo amaaraa fi oromiyaa wajjin yeroo ture keessatti humna dafee qaqqabaa naannoo sanatti tarkaanfii tasgabbeessuu fudhate fuudhanii geessanii adaamaatti qoratanii hojii gaarii san korabitteenneessaas carraama akkasiitti isa eega kan jedhu sodaa isaaniidha kan uummanni ibsaa jiru. Inumaayyuu humni korabitteenneessaa kun konkolaataan ittiin imaalee deemu karaa cufuudhaan naannoo abbaa seenaa gimbii keessatti deemuun qabanii kan jedhu uummanni mormii kaasuusaadha naannoo sanarratti gaa odeessi jiru kan arganne gama biraatiin wanta nama gammachiisu buqqaatonni 1500 ol ta'an dhimma kanaan wal qabatee buqqaanii turan naannoo magaalaa naqqabtee keessaa bakkawwan garaa garaa lixa wallaggaa keessatti qubatanii jiru. Uummanni keenya Oromoo kiiloomeetirii 600 kutee baalee gindiin irraa qabeenya fuudhee deemee fi qubattoota kana dubbisuu isaati torban kana keessatti kan iddoo sanatti miidiyaaleen ga'anii gaba. Inni kun Oromoon baha lixaa walii birmachaa jiraachuu isaatii fi buqqaatonni kun amma immoo deeggarsa kan barbaadan ta'uusaa kan mul'isu dhagaa gama naannoo sanaatti sochiiwwan ijoo ta'anii torban kana keessa ka'aniiru jedhee gama koon ilaalu warrum kana dhaabbatu. Galatoomii raajii dhibbatootaa fi oduudhaa fi odeeffannoo deemnee kan isinitti haasa'aa jirra. Akkuma kanaan egaa magarsaan waa'ee dhugaa Oromiyaa keessa jiru raajiin immoo waan isa lixa Oromiyaa jiru kana keessaa poolisoonni qabeenyeessaanii dubbatameera. Korabitteenneessaa kana kaasan jedhaniiti. Kuni ta'us kabalaata ala dargaggeessa yaadatame. Wanta kanaa humna irratti lol
tota sana ratti o kampo di sota sana ratti rakina ko albi fi di mali un sajara sana fi ke sa galchu dan ala tawanje ka su dan da kana fi lenji ti de fun yo ga kuma ne tai kari garu jarachi kasani ba kadra ti be sani ba kasana ni garana federala yo kan mo ne te di ya ganda ganda hun ba ke sa ga ki hu yo tai wan nama ga kan tri ba ge ti warana ti ape jiru warana federala galchani ku ci sun bakka dadda di ganda hun dum ke sa di galchani bakka polisin e gu ka hun dum rat galchani ku ci sun bule ode rak kin fi do hin danda am karabrati ni mo ga mali fi awa bo da wajini walti bu mali barbaci se raji kafte tatikana warru ma wabo tu jarakana rukutu barbade mo warana mo tu makan rukutu barbade mo aka torban darbe dubbacha turretti sadarka federalati duk sadarka oromiyati wali galame warani federala nanno san akka kubatu danga be jangoli foromi arra kubatu dubbatame ture acch karasana darbaga wallaga ke sadarbu danda duke gara be jangoli de mu dabi warana darbu kana indarbi tu jedani abun barbaci sada maalifi yoduma yummota e warana hidateji do kana conventionally umnanis nesha hidatenis angodanis by inanisi warra hidatota waboda wajini ni walgitu hindanda anta ala kana ratti warana ti dukasa ti dukasun akka toftati akkamitti akkani ilalamo mbeku waregama intani kafalu ta'u sindanda ani waranatti lolatti namanu yoduma ta'e yuma warritta manu yojiratani mo tofta atti fayyada manu qabachu qabu yom dukasu qabna yom isu qabna wanje durratti kun amamnu baasa wanje du ani imbeko sini yoda ka yo yada qabata de balu dandesu abawon kanan beko abawon karana gatin kapsawu afi biya kai satti gale amma kamini yota warana birarra akasa ben shanguli du fe oromo fitu kana ratio du kase ittisa umataza gore gari garu warana federala rati ittu wali galani qama federala kai saddi qama jijina ma kana kai saddi hirmanna fudan na jede ba one ga gale wode datto ni sammo mali warana federala rati du kasu wanti jedu ga fita yo jere du kase rata warana federala simmo mali du kasa yo du kas ni jal kawa jara kana rajal kama be yo tai wanje dun ka bayada kana ratti wanti te double tan yo jirate dusse raji suma to jal ka be miya ti sipin kennati bodde magar fan ti double tan gari bafikado warani conventionally sato warani bifari pelolati ge famu yero amma kanatti lolli ge ge sun bua qaba hin qabu kan jedu nami kamiyu kan hubatu da jeccu ega do kanata manuni enyu nu ko machufu wanti qabataman ijan argine wan injiref odesa achi argamu ratun do fanne kakasnu tigaru akuma argitu motuman federala woliti buinsa dangale giddu intervin gochunisa rakorran qabatu oromon isakana sindi barbada naga barbada wantef warani bilisu ma oromo of koribiti mesa simusu makan amerikane sufi halilawon of right sugegge saturani halil isan ti arsa kafalaturani sundu makenya kagaddisi satureda eddo kanatti ega amma worrayani tisabiya eddo sana doda anganjurutti de intervina godu kajedami eddo walti buinsi dalati jedamu kun garu eddo walti buinsa ka jurumiti eddo kanatti rayani tisabiya si hata ujede worana bilisu moro modam suf de me kajede ka sujira odesi badina anka ujuchu garri birani mo worri kun gananno sanatti robobban uguma benishangul gumusif nanno oromia jidduti rakole dalate hanqesuf osontani warana bilisumma oromoratti midage sisufi surveillance garagara gochu bobba fito annasa wantota garagara gochu afde mamale otuma motuma rayan tsebiya yugidun galin sadarkuma nanno letti humni addajuruyu nagakana qabane suni dandaje dani ka kasani sujuru jechu wantota kana kesa wanta garagara tujira jechu dable mormitota sedo legal tego dani nagawa arabu sura firga waligalani edowan kanatti halli waligal tichiti rawota mofi immi humni hidate jiru humna addate yetti socho e nagantas gabbin dalatu dandawratti safsisano jechu ratis motu marratis komin kan ka ujira ummanisimmo
antumma ummatumma kura bitinesa forana bilisumma oromora arge dabarse qama biratti kennuwan imbarbanne frakko ke sabai wambe kufi ummanni simoddo kana stakeholderi qama sadafate etu intervin goda jira jechu kanaf wantota garagara kana tu wal qabate jira eddo kana ti yada ogumma qamnu kennura kanafe isatokko blame gone isatokko mogari gochu dafi wantan qabataman bakka sanatti tahajjamne tunjiru kanafin of qusata irra kasa garuwali galatti wanti ta'u qabu yero amma kana keessatti lolani lolli bu'a okin nagawara fidwa kan dandeenye namni hundumtu huwachu danda'u qaba hala kamin akkamin immo nagawara barbaanna wala majallachuun intawu jechuudha baaye yararra yara filatu lamaanu yararra naga argatani deemun gaariidha nagaan argan buunetti immo bu'urri rakko kana maali kan jedhu qaamni mootummaas ummannis gad fageenyaan irratti taa'ee mareechuu danda'u qaba raayyaan ittisa biyyaa oraalii 56 guuramee dhaqees oromoon ammas du'aatuma jira jechuudha rakkooleewwan kun maal wajjin wal qabatu akkamitti hanqifamuu qabu kan jedhu irratti xiyyeeffannoo kennameetu godhamuutu qaba akkuma ati jette dhimmi konveekshinaal waarii geggeessuu dhimmoonni garaagaraa geggeessuun humna wal madaalaa dhabuun ni jiraata. Wantonni naannoo sanaa kora bittinneessaa yookiin poolisii Oromiyaa amala rakkoo naannoo sanaa wajjin wal baree bakka sanaa sochoosuun sunis xiqqoo ishee ummanni comfortable itti ta'an jiru jechuudha. Isa kanas mootummaan uummata wajjin consulted wal godhuu danda'uu qaba jechuudha. Kanaaf gama sadeen arfaniin wantonni taatonni kana keessatti qooda qaban waraana bilisummaa Oromoos ilaallatee raayyaan ittisa biyyaas korri bittinneessaa poolisii Oromiyaas uummanni Oromoo kana hundumaaf immoo bu'uura ta'e hundumtuu bakka kanatti kallattii kamiin nagaa waaraa dhaleessuu dandeenya kan jedhu jechuudha. Raayyaan ittisa biyyaas waraanni bilisummaa Oromoo nagaan qabsaa, adda bilisummaa Oromoo nagaan qabsaa jedhee haala deemsa kanaan immoo wal fudhachiisnee deemna dha. Erga walii galanii waraanni bilisummaa Oromoo adamsee iddoonni jirutti deemee lolatti banuurra of qosachuu danda'u qaba. Waraanni bilisummaa Oromoos haga haalliiwwan raawwii sana raawwatutti adeemsa nagaa eegsisu aantummaa uummatummaa isaatti fufee deemuu qaba. Kun kallattii sadaniinuu kan deebi'uu qabudha waan ta'eef xiqqoo gam tokkotti qofa duuchinee ilaalchisuun nu rakkisa. Garuu akka waliigalaa akka nama ogummaa sana qabutti lola babal'aa geggeessuun yeroo ammaa kanatti bu'aa nuuf qaba jedhee yaadu. Raajii fidantee miti galatoomii raajii. An kanuman jechuudha yaa danda'a kanarratti. Magarsatti deemi. Tole raajii gaariidha. Asirratti wanni ifan ta'in tokko ta'u ummataafillee ifan ta'in tokko jirtu yeroo ammaa kana. Ummanni dhiyeenya kanatti hiriira bahanii haala naannoo Benishaangul Gumuzitti ajjeechaa uummata irra geessee fi jireenya isaanii irraa boqqa'u uummataa balaaleffachuudhaan mootummaa hatattamaan akka tarkaanfii fudhattee waan kana sirreessuutti irratti hiriira bahuudhaan gaaffii gaafatanii turan mootummaallee hiriirri san akka hiriira sirrii ta'eetii fi akkasuma ammallee hayyoonni siyaasaallee hedduu aktiivistoonni Oromootii fi dargaggoonni. Gaafiin uummanni gaafate gaafii sirrii ta'uudhaafi mootummaan daddaffitti rakkina akka hiitu irratti namootu deeggaraa turan. Haala sirrii irratti ka'uudhaan mootummaan bobbaa guutee sossoosoo'uudhaaf utuma mul'achaa jira jechuudha. Wanni ifan ta'in waraanni adda bilisummaa Oromoo takkaa humniti hidhattee yooni naannawa Benishaangul Gumuzitti uummata Oromoo achitti ajjeefamaa jiru kan qeerraa buqaa jiru irratti aariidhaan takkaa. Rakkinni xiqqiidhaan illee dhaqanii naannoo isin irratti wareegama kabalanii illee du'an takka ajjeesan illee dubbii malu. Garuu ammaan tana Oromiyaa maqaatti humna ammaan tana waraanaa kan sossootu takka deemtu kan rakkina saniin jettee deemtu wajjin wal afaan dhufuun tuni xiqqoo waan haaraa taateetti mul'achaa jirti jechuudha. Reettuu yeroo ammaa qaamni jijjiirama dhufaa jiru kana boodatti harkisuudhaaf tattaaffii guddaa godhaa jiruu fi balaa guddoo bikka adda addaatti gaggeessaa jiru. Kan ammaas yeroo itti aktiivistoonni TPLF haala ammaa naannoo Lixaa Wallaggaa takkaa dhihaa Wallaggaatti godhamaa jiru kana akka waan Oromoonni naannoo san jiru bulchiinsa amma haaree biyya bulchaa jiru kana dura dhaabbataniitti propagandaa garaagaraa oofaa jiran kanatti haala san keessatti rakkinni kanaa kun bu'aa akkam qaba waan jettutu nama mul'achaa jira namni sanallee nama mari'achaa jira. Ana kan hubadhutti akka nama tokkotti akka waan haala jiru irratti yaada kennachuudhaaf haalli jiru kana ta'ee osoo jiru. Akkuma bafuqaan hojjetti addi bilisummaa Oromoodha naannawa kaampii takka mooraa biyya Asmaraatti leenjii waraana leenjifachaa turan
kala nagaatin qabso gona jani biyetta galul ifada biyegalani biyegena magala bafinne jiran caasa addebilisumma oromo heetti hoganni gubbara jaletti caasa qabata warana bi addebilisumma oromo lemni hoganu commander in chief dur hayu dure daaba addebilisumma oromo tehe so yiru oso addeb hayu dure addebilisumma oromo da magala bafinne jiru hallu fun akkanitti nanno senetti umama daawtu heddu gaafi ummatti tahayje fakkenya akuma de engeddo banetti daabada siyaasa oromo da kan gaafa yero dibatte walgeeniratti maqaa addebilisumma oromo tin maqaa federalisti kongressi oromo tin marara guddina hayidrin addebilisumma oromo maali obbo daawti ibsaati fi akkasuma president lamma magarsada taani media da bisha kenratti haali nagaa tiivi ku murteesa ka teefi ka iratti waligana akka nagaa nanwa e guda fere toligananttu yemama jireechu haala kana akkamitti qamni lamaan mootumman buljisanaan oromiyaa tiivi dhaamni addebilisumma oromo daawti ibsaan fan akkami gattaa ira kootin ekkani gaddabani dhaatu hagoggi teejira umatarratti rakkoo jirtu waraana addebilisummaa oromoodha maaliifi bikka silaa barbaachisutti galan bakka takkatti galchanii qubsumaafi takka akkaataa itti nageetti eeggamu poolisoota oromiyaatti wajjin akkamitti takka qaama jiru wajjin kana nagaarratti nabiyyee eeguudhaaf akkamitti akka isaan kuni sossu'an maaltu godhu dhorke waan juututu hedduu nama wal morkiisaa jechuudha. Dhugaan jirtu immoo tarii lafa jirtu dhaamni addebilisummaa oromoo karaa nagaatiin qabsoo goona jaanii eegalan waraana isaanii ka biyya asmaraa qabansanis eega biyyatti galchanii karaa ittiin waraanni fedhinnaa miseensota waraanaatiin qondaalota waraanaatiin akkaataa itti hojiitti takka qaama nagaatiitti dhaamanirratti eega bobbaa godhan booda qaamni lamaan bulchiinsi naannoo oromiyaatii fi addebilisummaa oromoo waliin ta'anii koree dhaabanii karaa itti furmaanni kun hiikkachuu dhabuudhaatu ture kana kana fidaa jira jechuudha. Yoo isaan waliin gatta'anii naannoo kanaa lixa oromiyaa takka dhee oromiyaatti achi dhaqanii naannoo miseensa addebilisummaa oromoo kanaan dursan jiru karaa itti isaan qunnamamanitti tasgabbeessuu dhabuudhaatu mul'ata natti fakkaata. Fakkeenyaaf amma adeemsa seenaa qabsoolii naannoo gaafa Afrikaa godhamte keessaa akka hubannutti ogu jijjiiramni tokko dhalate. Humni tokko amma fakkeenyaaf nama tokko kan qawwee qabatee waraana addebilisummaa oromoo ifinjee waggaa 20-30 qawwee baadhatee deeme guyyuma tokkotti qawwee lafa kaa'e jechuun isaaf manamatti fakkaatti isaaf waan hin malletti fakkaatti qorqalbii takkaa sammuu miseensota waraana addebilisummaa oromootis walii wajjin mari'atanii sirreessuun barbaachisa. Nama bara dheeraadhaaf qawwee fudhatee bilisummaa jedhee qawwee fudhatee deemu guyyuma tokkotti kana nagaatiin qabsoo gootaatii qawwee lafa kaa'e jechuun waan ulfaataadha. Kana hunda sirreessuu dhabuu koree waan kana sirreessu qaamni lamaan qindeessuu dhabuudhaatu rakkina kanaa kana uumaa jira jeetiin fudhadhaa irraa bu'e. Galatoom lamman keessan iyyuu galatooma. Wanti guddaan kan nu barbaannu nu murteessuudhaaf asin jirru jaajii gochuudhaaf eenyuyyuu akkuma raajiin jedhe nu himuudha waan jiru waan argine waan dhageenye dubbachuudha kan murteessu sabni abbaa irreeti. Egaa wanti kun jechuma ta'ee hafuu lafarratti dhugaa haa ta'uu hin beeknu humna kan qabu saba jenna. Wanti nu irratti walii gallee dubbachuu dandeenyu garuu karaa kamiin iyyuu ta'u namni du'uu hin qabu. Lubbuu du'uu hir'isuu qabna. Waboosoo ta'e warra biraas humni ittisa biyyaas haa ta'u warri Beenshaangulii dhufan warri Somaaleedha dhufanis haa ta'anu eenyuyyuu nama keenya irratti dhukaasee ajjeesuu hin qabu. Ajjeechaan rakkoo kamiin iyyuu eenyuufiyyuu hiikuu hin danda'u. Humni ittisa biyyaas yoo ta'e hidhattoota kana ajjeefnee finna yoo jedhee yaadeera ta'e waan ta'uun fakkaatu mootummaan nan darban waggaa hedduu yaalaniiru hin taane kunu as geenyee asuma jirra. Karaan kun ajjeechaan kun dhaabbachuu qabattu ta'e raayyaan ittisa biyyaatii fi waboon hidhatee jirullee sabumasa ittisuu warra biyya bakka biraatii dhufanii rakkina uumaa jiran akkamitti wajjiniin dhaabbannee akkamitti ittisuu dandeenya akkamitti humna dabalataa nuuf ta'uu danda'a jedhanii irratti yaaduun bulanii oolanii immoo akkamitti walitti wajjiniin dhaabbatanii yookaan tokko ta'anii hojjechuun akkamitti danda'amu waan irratti jedhu irratti hojjechuudha barbaachisa. Mootummaan federaalaas mootummaan naannoo Oromiyaas hidhattoota abaa'u bakka adda addaa jiran kan rukunnee hin finnaa lolaan biyya sana hunda waraana irra qubachiifnee rakkoo sana hiikna yoo hin jedha ta'e rakkisaadha. Uummannis waan fudhatu miti deebisanii uummatuma sana shororkeessuu ta'a rakkinni hiikamuu hin danda'u.
gatta ani irratti dubbachuun hin barbaachisa warri hidhatanii immoo bosona keessa jiranus immoo humna ofiis baruun abshaalummaadha yoo maal gochuu nu barbaachisa waan jedhu sila jedheeraan lolatti namanu ani lolli rakkoo hiika jedhee si namanu garuu amma wanti kun bakka tokkoon ba'utti rakkinni kun deebi'ee uummata irratti dhufa uummata waa hin hidhanne irratti uummata keenya iyyeessa irratti waan nyaatu waan dhugu hin qabne irratti dhufuu waan danda'uufi kana ilaalanii yoom maal godhamuu qabna waan jedhu ittuu yaaduun danda'ame gaariidha. Hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo warri gara olii jiranuufi warri gara gadiitii immoo hidhattoota hoogganan kun wal dubbisuu qabu walitti haasa'uu qabu. Kanuma kan jechuu dandeenyu kanarratti kan itti dabaluu danda'u akka irra deebi'ee wanta dubbachuu barbaadu namni tokkollee Oromoon tokkollee namni tokkollee sababa waliigalteetiin qawweedhaan du'uu hin qabu. Dhaabbachuu qabu kanarratti waggaamee kan duuneerra dhumeera namni keenya finneerra. Akka hin taane keessatti warra eeguma kaffaluu barbaadallee warra jedhu warra eegama hiikaa hin qabne kaffaluun barbaachisaa miti. Kanarratti of eeggachuun hin barbaachisa karaa hundumaa waan isin jettan irratti itti namana. Itti gaafatamummaanis yoo jiraate illee kan qaama tokkoo miti. Kanuma hundaati keessumaa immoo warra dhaabbilee siyaasaa lamman inni kan mootummaa ta'e inni kan immoo ala taa'ee wal coqqolu kan keessatti wanti jiru. Jarri kun wal bira taa'anii dubbachuu qabu. Karaa cufuun maal gochuun kunis amma inni fayyadu hin beeku. Poolitikaalii amma inni nama baasu hin beeku. Hankanumaan qaba daqiiqaa muraasa qabna kanarratti gaggabaabaadhumatti dabaltan yoo jiraate daqiiqaa 2-3 isinii kenneetan yoo yeroo qabaanne waayee ollaa waan jiru irratti waan tokko dubbannee darbina. Mee Raaji waan dabaltu qabdaa daqiiqaa 8 tokko. Gabaabduun kaasaa waanuma daqiiqaa 1-2. Iddoo kanatti wanti ta'uu qabu wanti hirrate armaan dura gaafa mari'annu kaaseen ture wantoonni ta'uu qaban ammayyuu. Professionals ogummaa warri qaban consultant ta'uu qabu sila magarsaan kaaseeraatis kaasteetti wanti ta'uu qabu gama uummata keessaas gama dhaabilee siyaasaa jennus raayyaa ittisa biyyaa isaa dabalatu kanneen kaan warreen ogummaa waraanaa nageenya irratti sekuuriitii irratti barnoota gaarii hubannaa muuxannoo gaarii qaban muuxannoo biyyoota biraa fidanii itti fayyadamuu danda'uu qabu. Maalamma qorqarbii walaanaa tasgabbeessu akkuma magarsaan kaase ANC'n apartheidiitiin lolee yeroo daggala turu yeroo dhufanii aangoo mootummaatti dabalamanii akka itti integiriitii ta'anii jira rakkootuun dhalatiin biyya sana keessatti nagaa buusan jechuudha. Bifuma kanaan koomishiniin tokko anamma yoo akka dhaaba siyaasaatti deemotu hin taane koomishiniin dhiibbaa kamirraayyuu bilisa ta'e uummata mariisisee fedhii waraana bilisummaa Oromoo masiisee paartiilee siyaasaa waliigaltee isaan raawwatan irratti hundaa'ee nagaa naannoo sanatti waaraa fiduudhaaf Oromiyaa keessatti jechuudha biyyattiidhaaf bu'uuradha waan ta'eef jijjiirama amma jedhamu kanas immoo itti fufiinsa akka inni qabaatu taasisuudhaaf isarratti hojjechuu danda'u qabu. Iddoo kana miis godheera mootummaanis mormitoonnis isaan waa'ee filannoodha kanaa isaa jiran nagaan hin jiraanne filannoon sun jiraachuu dhiisuu mala uummanni du'aa jira yoo ta'e filannoon bu'uura jijjiirama fiduun qabu jijjiiramuun odeessinus qilleensa irratti hafa jechuudha. Kanaaf ammallee iddoo sanatti xiyyeeffatoo fudhatanii isteekholderoonni dhimmi kun ilaallatu otuu professionals qaama sadaffaa. Ogummaatiin kan guutame humna bilisa ta'e tokkoon xiinxalamee rakkoon kun raawwate hiikamaa hiika akka argatu irratti hojjetame bu'aa bu'uuraa fida kan jedhu ishee irratti tuquu barbaadeetanii kanuma hin jedhamu. Magarsaa haa ta'uufi. Tole Raajii maaluma Raajii jeerratti daqiiqaa takka dubbachuu barbaada. Dhuguma wanni guddaan nagayaatu murteessaadha. Yoo nagayni jiraate filannoon jiraatti. Yoo nagayni osoo namni ajjeefamuu. Namni daangaa irratti du'aa jiru osoo namni Oromiyaa keessatti du'aa jiru filannootu godhame jechuun waan hin taane manaa filannoon hin dandeenye. Dura nagayni miilaan gad dhaabbachuu qabatanumaafuu hooggantoonni dhaaba siyaasaatii fi akkasuma ammallee warri bulchitoonni mootummaadha dursa kennanii waan nagaa irratti akkuma raajiin jee kanatti akkanuma laaftuudhaan akkanumatti nama tokko kan bilisummaa fi qabsoo godhajee bara dheeraa deemee tokko deem gali ja'anii gadhiisuun hin taatu. Kanaafuu haala qindaa'aadhaan haala sirna ta'een. Akkuma raajiin jeetti koree takka koomishinii tokko ijaaranii karaa itti nagayaan tasgabbiin uumamtu irratti hojjechuun hedduu murteessaadha. Akkuma amma afaaniin jaanitti yeroo walgahii irratti dubbatan pirezidaantii Lammaa Magarsaanis ammaan booda Oromoo ajjeesuu hin qabu takka Oromoo hunduu hin qabu jechuu dhaadannoodhaaf dubbatanitti lafarratti hojiidhaan hiikuutu barbaachisaadha.
afaanin qofa dubbachuu dha miti namni yeroo hunda ajjechaan yoo guddachaa deemte namni fincilaatu dhufa boodaroorrootu dhalata rooroon dhufnaan rakkootu biyya san keetti uuma tanumaafuu haalli tasgabbiin akka uumamuuf waan nagayaatiif dursa kennuun barbaachisaadhaan jaa bafqaadhu. Egaa dhaggeeffatootaaf daawwattoota keenyaaf hojjechaa turre haala biyya keenyaaf gaafa hin jedhu ollaammoo maaltu jira waan jedhutti deemnee dubbannaa turre bal'inaan wanti nutti deemnu hin jiru. Biyya keessattis wanti ta'aa ture jira. Hoggantoonni yookaan pirezidaantonni biyya alaa lama torban darbe biyya keenya keessa turanii Itoophiyaa dhufanii turanii kan Sudaaniitii fi kan Jibuutii. Dr. Abiyyi wajjiniin Jimmaan deemanii paarkii industirii jedhamus eebbisaniiru. Isa kanarratti wanti ilaallu jira. Karaa siyaasaatii fi karaa diinagdeetiin maaltachuu keessaa bahuu danda'a wanti jedhu waan bal'aatu jira. Industirii paarkii dhuma kanammoo bakka biraa bakka biyya adda addaatti deemanii babbanuun kun abjuu guddaatu jira. Gara industirii paarkii 30 bananii bara 2025 keessatti sababa biyya sanaa warra galii wala keessa qaban middle income keessa galchuudhaaf wanti jedhamu abjuutu jira. Liqiin liqeeffamaa jira. Warrachi keessatti involvii gochaa jiran galaa jiran biyya adda addaatii jiru. Kun waan salphaatti ilaalamu miti fuula duratti itti deemnee ilaalla. Karaa biraatiin immoo gaa wanti hollaadhaa waan nama dhibu tokkotu jira. Waa'ee Somaalii keessatti Somaalii warra Mogadishoo keessatti waan deemaa jiru kanaan dura irra deddeebinee alacha irra jiru sinitti himaa turre hordofaa jirturre jechuudha. Amma wanti kaleessa dhagahamu wanti jiru pirezidaantii naannoo biyya Somaalii jechuudha. Mohaammed Abdullaa Mohaammed yookaan Formaajoo jedhaman akka taayitaa isaanii irraa bu'anu namoonni miseensi paarlamaa isaanii mallattoo walitti qabanii achi keessaa buusuudhaaf yaadanii turanii jedhanii gara nama 90 paarlamaa jaraa keessa namni 92 ol ta'anu gaafataniiru jedhanii afyaa'iin paarlamaa sanaa Mohaammed Mursaal dhiyeessee ture. Paarlamaan Somaalee yeroo ammaa nama 275 qaba. Jara sana keessaa harki lamaa ol deeggaruutu irra jira pirezidaantii chaachi irraa buusuudhaani. Kana miti wanti nama dhibu. Gaaffiin jarri kaasee pirezidaantii Farmaajoon mootummoota Itoophiyaatii fi Eertiraatii wajjiniin firummaa uumee Somaalee Itoophiyaa gochuudhaa fi yookaan Somaalee Eertiraadhaaf Itoophiyaatti walitti makuudhaa fi kanaafuu dafnee irraa buusuu qabnaa waan jedhanudha. Ollaadhaa wajjiniin nageenya uumuun, ollaadhaa wajjiniin walitti dhufeenya gaarii uumuun maalii fi akka jara rifachiise hin beeku. Garuu sagalee gahaa waan hin arganneef wanti kun fudhatama hin qabu. Sabni biraa ollaadhaa wajjin nagaa uumne walitti dhufne jedha. Inni biraa immoo maaliif ollaadhaa wajjin uumta bu'i taayitaarraa waan jedhu immoo bakka adda addaatiin ilaalama. Addunyaan kana fakkaatti bakka adda addaatti al tokko tokko waan nama dhibu keessaa argina. Rakkina isaanii isaanitu beeka. Egaa kanuma har'aa fi wanti nu harkaa qabnu waa'ee isa industirii paarkii kana banuu irratti garuu sagantaa keenya dhufuu irratti bal'inaan itti deemnee mee ilaalla. Maqalee keessattis heerri biyyaa kabajamu jedhanii gaaffiin godhamaa ture. Sudaaniisis faarsaa turanii. Kunis maal of keessaa qaba waan jedhu immoo itti dabaleme sagantaa keenya roobii dhufu irratti itti deemna. Sa'aatiin keenya jalaa dhumaa jirti. Dhaggeeffatootaa fi daawwattoota sagantaa kanaa nu wajjin turuu keessanii fi baay'ee si galateeffadha. Obboleessa keenya Raajii ammas irra deebi'eetan si galateeffadha. Sitta baruun jedha. Kanuma kanan qabu amma gaafa roobii wal arginutti bakka jirtanutti fayyataa wal kabajaa wal jaalladhaa wal kanaafuu nagaatti siniin jenna saddan keenya iyyuu bakka jirutti nagaatti.